akkam jirtu daawwattoota keenya kun prime media da prime media ra qophiin keenya kan haala yeroo har'a jalqabeera qophii keenya haala yeroo har'aatiin hidha guddicha haaromsa Itoophiyaa irratti xiyyeeffanna hidha guddicha haaromsa Itoophiyaa ijaarsa isaa jalqabne waggoottan 10 lakkaa'amaniiru ijaarsa isaa jalqabamu waggoottan 10 sababeeffachuudhaan haalli amma jiru maal fakkaata jennee keessummaa koo har'a aadde Qonjiit Baqqalaa Direktera waajira mana maree qindeessaa hirmaannaa ummataa hidha guddicha haaromsaa Itoophiyaa kan naannoo Oromiyaa wajjin turtii taasifna aadde Qonjiit ayyamamu waan taataniif guddaan isin galateeffatan ulfaadha. Egaan akkuma beekamu hidhi guddicha haaromsa Itoophiyaa saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaatiif ija tokkoon kan ilaalamu faayidaa tokkos kan irraa eegan abdii isaa kan godhatanidha. Egaa waggoottan 10 har'aa jalqabne ammarraatti haalli jiru maal fakkaata sanarraa jalqabnaame? Egaa akkuma beekamu waggaa 10 dhagaan bu'uuraa yeroo kaawwamu deeggarsa biyya alaa kamiyyuu liqii biyya alaa tokko odoon dabalatiin hirmaannaa uummata keenyaa fi mootummaadhaan hidha guddicha kana ijaaruu akka qabnu akka biyyaatti kallattiin taa'ee ture jechaadha. Egaa kallattiin kaawwamee fi waamichi mootummaan yeroo san dabarsaa ture uummanni keenyas kallattii kana hubatee kallattii guddinaa akka ta'ee fi of dandeenye bahuu akka dandeenyu dhiibbaa biyya alaa ala taanee hidha guddicha kana ijaaruun murteessaadha jedhee mootummaan kallattii kaasan uummanni keenyas akkasumatti fudhatee jechaadha. Egaa hidhi haaromsaa guddichaa yeroo jalqabamus hin beekama. Naannoon tokkoon odoo hin ta'in sabaaf sablammoonni biyyattii kana keessa jiran ashaaraa waliinii akka ta'e waadaa mallattoo sabaaf sablammoota Itoophiyaa akka ta'e uummanni biyya keenyaa sirriitti dhimma kana hin beekaa jechaadha. Sana keessa naannoon Oromiyaa isa tokkodha. Uummanni Oromoos kallattiiwwan kaawwame san giddu galeessa godhachuudhaan kallattiittiin qooda fudhatuun hirmaannaa guddaa taasisaa tureera jechaadha. Egaa hirmaannaa taasisaa ture keessa kallattiin ittiin hirmaatamaa ture kallattii tokkoon boondii bituu, arjooma, 81 duwwaadhaan, tamboolaadhaan, lootoriidhaan kallattii adda addaatiin uummanni naannoo keenyaa bal'inaan hirmaachaa tureera jechaadha. Egaa bal'inaan hirmaate keessaa kan waggootiiwwan darban 2,700,000 sassaabbaman jedhameeti akka naannoo keenyaatti kan karoorfame. Waliigala sochiiwwan hamma ammaatti jiru keessaa 1,900,000 ol sassaabamee jira jechaadha. Kun egaa hawaasa naannoo kanarratti qooda fudhatee yoo ilaalle qonnaan bulaan, horsiisee bulaan, uummanni magaalaa, abbootiin qabeenyaa, hojjetaan mootummaa keessattu bakka guddaa kan qabu. Mindeeyaa ijaasaatti murteessuun marsaa 2 marsaa 3 kan bite sochiiwwan hawaasa keenya bal'aa ture jedhamee hin danda'ama. Kana egaa yoo ilaallu erga sochiiwwan ture san keessatti hidhni ligaa Abbaay waggootiiwwan 5 kana waggaa 5 keessatti hin dhuma jedhameeti kan karoorfame. Waggaa 5 darbee waggaa 10 lakkoofsisee jira jechaadha. Sanarraa kaamee hawaasni keenyas waggaa 10 waggaa 5 darban keessatti irra raawwatama jedhame sun lafarraa harkifachuu isaatiin uummannillee shakkii adda addaatiin ilaalaa ture jechaadha. Sanarraa kaamee jijjirama waggootiiwwan 2 kana keessa dhufee geggeessaa jijjiramaan laga Abbaay bakka kufeeti kan ka'e. Kufeeraa baay'ee kufee duubatti harkifatee sochiinsa lafarraa harkifatamaa ture. Rakkoowwansa maaliin akka ta'e geggeessaan jijjiramaa tarkaanfiiwwan sirreeffama adda addaa fudhatee jira jechaadha. Rakkooleewwan qorataman lakkuuwwan hooggansa keessatti kennamaa ture. Maanaajimentiin kennamaa ture. Teeknikiin rakkoon teeknikaa bal'aas achi keessatti akka ture. Ijaarsa sana keessatti yeroo gaafa qoratamee tarkaanfiiwwan sirreeffamaa fudhatamee booda hojichi saffisaan deemee jira jechaadha.
Ujichi safisan demi persentinsa dura kangadi buature yero yerodan dabalun gutinsa bishan marsato kofa gutami jiraichada gafa bishan suni marsato kofa gutamu manni Ethiopia manna no Kenya gamachun inni dabarsatu gamachu guddature mulanni Kenya awradi dugumu akadando jijiram minnu tiyada turre eti tumsinu tigocha durre hujiti jijiram akajuru bua fida akajuru kanaf Hidha Haaromsaa calqabne hintumura motuma bukejira iba biyalatinu tagamu faida Kenyan walqabate biyolen laga abbayu jinin walqabatan isalas biyolen tokotok yada arka kisa galfatani akbarbadan gochu barbadani humanni motuma bukke kajir rakko nuragau bermadumma Kenya qoro honda bukke dabachun projecti calqabne kana Hidha Haaromsaa guddicha ashara sabaf sablemi ashara biye Kenya te ntomorsisna rakole wanjiru honda qolachu daf motuma bukke kajiru kallate addadati nagar sisato reetechal iga akuma argiten awasichi voltage addadaratis mari addadaratis kana khasati kambe isa alas media addadatin irga sadabar sato reetechal manero irgasis ammas kallate addadatin hirmachati kanijiru guya dagamburas kawo misana sababi fechudan guya torbambundi kabajudan hujiwan ballan hujetama jedamiti kan karor famajiro kanan no kenyati sanagaji dugale sagudachu fawasini nan no kenya akuma kanan duro barame mariwana dadda hingiki fampanali mari panali to gigifama mani badiyajiro mani magalajiro sadarka amma hidin laga bayrajiro kanan bodo mata kenya ramaltu akayigam wanjal kawemi kanat umurti sokakam malakate umanni sirat ratti mariyate kallati hundan akannirmatu lamafamo projecting on sadarkan rajul marsal mafagutam of de majira wanalas kesas fuhunda umanni kunaka qoda fudatamu fsochi wanballa tasifa majira kanan no kenya teched baye garida kesuma dagambura akka waligalati da guddicha Haaromsaa Ethiopia tif iga kamyo ga ku dalako su sara kan kayeni kabayni ayana yero murtaif akata sifa makana normi atta genyet kan nojiru kabayni sa kuni khayo of gal mafi mulla tamali of kesa kabate tikane njal kawame bo akami mo busa ida mega iga kuma bekamu mullanni Hidha Haaromsaa guddicha khayo wangur guddu wan sadida kan nikabu toko sochin siyasa dinagde biye kana debu kandando milkaw kandando resursi akabiyat kamne fayedamu da bikama halbun nano qabdu resursi nano kisake biyake kisati qab bakawlana qab gudina biyatokote akabiya kenya tiyo lallu gudini siyasa dinagde kenya yerud eradaf lafarar kifacha kantur rajireesa rakuwan ifan walqabate jiru ibsan akabiye kenyat beekama baka hunda walgeenj gandule badiya walgeenj magala kisetti akata barbadamuti akata sadarkabi kenyi rajirtun akata barbadamu sanamiti sochina magabata majiru sochin he ibsan kun daba musatinmo rakudina gdine ni fedmu ballada yo argitan abotin qabenya balda investment kesa tigal project wangur guddu ga ojetaman construction kesa tidaldala kesa investment kesa all technology kesa ibsan baka gudda qaba jechada yero hamma sochi wandina gdine mabiti kana kesa tigge fom kesa tu investoroni baye industrin baballa biye kenya kisati balina anjiracha kisatuna no romia kisati mu balina na katipya kisati mu na no romia kisati bakwalla kanjo ibsan kono gaddi famuto industri wangur guddo biye kisatu jetaman sochi wan dinagde ho jetaman kisat
gee guddaa qaba guddina biyya tokkootiif. Sana ala odoon ta'in rakkoon hojii dhabdummaa hiikkachuu kan danda'u karaa kanaan. Karaa tokkoon industiriiwwan nama babal'atan humna baratee akka biyyaatti jiru kun hojii qabatamaa keessa galaa jechuudha. Industirii alas daldala adda addaa keessatti galuu danda'a. Yoo fakkeenya kaafne ijoolleen himaataa amma ijaaramanii jiran maayikirootii xiqqaadhaan oolreedii ibsaa argachuu qabu. Sa'aatii 24 hojjechuu qabu. Oomishanii dhiyeessuu qabu. Oomishni kun immoo harkaan hojjettee kan dhiyeessitu qofa odoon ta'in elektiriikaan bakka guddaati kan inni qabu. Kun kan hiikkatu taanaan gaaffiin rakkoon akka biyyaatti jiru sun hiikkachuu danda'a jedhameeti kan ilaalamaa jiru. Isaan ala uummanni keenya sadarkaa sadarkaan guddina hawaa jira yeroo ammaa kana keessatti. Magaalaa qofa odoon ta'in baadiyyaan guddina saffisaa keessaa akka galu barbaada. Ifa barbaada. Foormeeshinii barbaada. Teeknooloojii wajjin walitti hidhamuu barbaada. Baadiyyaa keessatti barnoonni kennamaa jira. Pilaazmaan argachuu qabu. Kallattii hundaan barachuu qabu. Isa haala haadholeen keenya sa'aatii 24 hojjetan qoraaniin ijii isaanii haaraan badu kun hunda formaataa argataa jechuudha. Kana gaafa dhaqnee ilaallu rakkoon hir'ina gabaa hiiku sochii siyaasa dinagdee biyyattii keessatti bakka guddaa waan qabuuf hir'ina gabaa kun yoo dhume immoo rakkoowwan kana hunda hin hiika. Isaa ala biyya keenyarraa hafee biyya keenya elektiriikaan uffisne amma biyya alaatti dolara dabarsinee gurguruu dandeenyutti biyyoolee adda addaa amma yoo argitan biyyoolee hollaadhaaf dabarsanii ibsaa yeroo gurguranii kan argamu. Maddi doolariin ittiin galullee achiin jira. Hidha Haaromsaa kun immoo nurraa hafee uummata Itoophiyaa tajaajiluurraa hafee madda galii biyyoota alaa doolaraan biyya alaatti amma gurguruutti deemu sadarkaa nama geessisu abdiin guddaa haala qabatamaa amma jiruun sochii amma qabatamaa jiru sochii amma mootummaan keenya geggeessaa jiru mootummaan jijjiiramaa mootummaan mul'ata guddaa qabu geggeessaa jiru kun immoo milkaa'uu kan danda'u karaa kanaanii mul'ata haaromsa keenya keessaa hir'ina guddicha mallattoo badhaadhina keenyaati. Daandii badhaadhinaati. Fuunduri keenya ifaa. Piroojektiin kun immoo badhaadhina qabanne keessaa piroojektii guddaa akka biyyaatti biyya qofa odoon ta'in Afrikaa keessaa sadarkaa tokkoffaan kan ilaalamu addunyaa ijji addunyaa illee irra jira. Biyyooleen guddatan hundi ijji isaanii garana jira jechaadha. Piroojektiin kun naannoo uummata Itoophiyaa qofaa naannoo Oromiyaa qofa odoon ta'in biyyoolee addaallee kan ajaa'ibsiisaa jiru kan yaaddoo keessa galchaa jiru ta'uusaa kaasuuti kan hin barbaadu. Asumaan Aadde Qonjiit keessumaa waan amma isin kaaftan kana biyyoonni garaagaraa sodaas qaban harkas keessa galfachuu fedhii qaban irraa kan ka'e ta'uu danda'a. Hidhicharratti mariin kanaan dura sadeeniin gaggeeffamus akka adda citu qaamoleen garaagaraas giddu galtummaa akka qabaatan gochaa jiru. Isa kanarratti uummanni Itoophiyaa maal hubachuu qaba? Uummanni Oromoo maal hubachuu qaba jettu? Egaa akka beekamu guddinni tokko gaafa dhufu waan baay'ee duukaa dhufa. Biyyooleewwan guddatanii jiran biyyooleen hojummaa keessa jirtu akka baatu hin barbaadan. Akkuma kanaan duraa deeggarsa qamadiisitti safaruu liqeensii kennuu kana barbaadu. Biyyooleen kana barbaadan biyyi kun akkaataa amma ittiin deemaa jirtu kanaan kan deemtu taanaan biyyi kun nu harkaa baateedha waa biraamti. Akkaataa ishee nama saffisiisaan deemaa jirtu piroojektiin guddaa ijaaramu kun piroojektii guddaadha. Hidha Haaromsaa jechuun akka Afrikaattis akka maalittis piroojektiin isa baay'ee guddaadha. Sanarraa kan ka'e biyyi tun kan akka isheen kallattii amma ittiin deemaa jirtu kanaan kan itti fuftu taanaan biyya yeroo gabaabaa keessatti guddattee nu harkaa bahuu dandeessi kan jedhu yaaddoo guddaa qaba. Oolreedii biyyooleen guguddatan keessattuu
Ethiopian imbekamti sena duratinisi African biyulena dadda colony jelas gafaturan biya yumma ke sodo jirtu dubatta fumma ke sodo jirtu duwa masadarka kanangeiniyu ye biya birmadumma shi dabarti tekeni tekanta imbekam amma mo gafa guddatte duftu mo kana ol biya nujala bate ibba fidu dandisi akata madimu dandisu kana nujala wambatu kana no akata madimtu jiratitete adunya ratti ibba gesi su wandandisu biyikun akata shin karma akata makana ndura dimtun akashin dimtu akashin yumma kisamba kallati gudina kisa kambane kondur baransan gadika bani dimu daf fedi agar sisan raka male wabramti kanaf ibban ratti dufajette ati yumma jalan turtu rakko dufu qolacha rakko dufu bacha karato kon karay yumma kisabate biya qoleshi walqabatte biya dinagden badarte biya dinagden ummatashi jijjirte ummata addunyaw jinin wal simsisuf demuf dema jirtu wanti dubati se demisun jirtu calqabame jiram omtu dubati ndeisam ummata Ethiopia kallati yama motum mankenya qabate jirum kallati jijjira maqabate jirum mulata mummicha ministera kenya te wal qabate jirum galmi kenya guddada wana siti debumti kanaf kallati akekni yama Ethiopian qabate jirtu kun hunduma fu dafid amma Egyptistanan Sudan uguma amma kanan duras bishan kun sirri bishan addunya jira lagdi kun hundi hidame abata yeten negdu imbegti kanan duras fayedama turan nuti sirra kun ne jallisis malis tafayedama tur amma bi kunis kanisana kanat wutifatanis uguma bishan kun hundi nuarka citet bilake sagalla rakko ke sagalla biyikenya yumma ke sagalti misoman arganu yedani yaddaninti kanisa yaddesa jisoto sudan namon milenari damatan belaf satelamu jette falmiti kanavamma ismato fawdonten worrumti orla kenya yusoda gudaka bishanumtichu garabrat jallisu dandu bishanicha misomati jallisu dandu malati dandisu dandu mal mal kana wan qabatani biyolin kanis arka keessa akkasan galfatani fakkasan gargadani yaani sanis wanjiruf kana fi kanga to jiris biyolin kun ro de garsan bra gurraachi argachu bate kana tinka kanaf sunis te kunis sirri tifayedama bishana dunya wanjiruf marga fayedamu ken dirqama qabna sirin weye mujira wan qamnut mo fayedamuf omtu wanu fundura dabatu jiraide yadu sira dunya swanjiru kanaf gayin ummata kenya malto qabasit rakole wankana karatokkon wankarorsine kana wayane kana dugumsuda wante gudda ummane kenya ummata tiqida fumameda ummata tiqi figa fanjedu ummata wayi birmaduma sat wayi miso masat wayi jijjira masarat mani kenya rajo jeta wan gudda sojjecha wanjiru amma sojjete jira amma sojjecha jira sawaf sablo mun biyti kana kesa jira sana kesa umman yoromo wan calqamni kana tumuruda kallatti calqamin projecti kana tumura wan de gramu qaw qabeenyan mallaqan bikumsan humnan hawasni biye kenya umman nanno kenya askeset geesa tabachuda wan raigam inni lamafa ibbaadu fukanaf gurra kennuna kuma jirute dhaggeefatani bakka jirute falmud nibiya kese jirus nibiya la jirus wain merga fayedamumma kenya fundura namni kamud abachu akandende kallatti addaddati ni jenno saibsuda kutanno qabot tagarsisuda enni hala jirus kallatti addaddatin addunya beksisu bakajirut ya dakennu commenti kennu ya da wonder betaman kana fundura dabbatani biye beksisu addunya beksisu sanarawden te mergati fayedawumma kenya
kawasisa chuf watu kuwakata nudangesu jira jenne yanu ojiwan diplomasi balla ujatama jira karana gatin karawoli galtaitin wanti chakat umurum uredi ojiwan diplomasi ujatama nujin balla jira ojiwan balla sana ujatamun uredi rat woligalama jenne yanne sayungam namne yerubaye faida sarake finchulu danda maljechu danda lule malgudin asiyachiyen waya de kana gutta dayede utifachuni nolu deme deme garu gartokoti dufuni nolu malif kana kasa haqa wanqamnu mirge fayedemu ma wanqamnu finbeku biyolen kunis sana sirrit mariacha akata macalqabami kanan adunyas beksisa mariwana dankotami kunis tifuvami falar gata wanjirukan mutisab dikamna sana ala katanitin demamu fi katatin tarkan fata majur juwan gudda je ta majiro wani sanjiramini bishan kun ngutamu yedum danda calqabame jira je ta majira amma wan baye ke sagalle ode subanille wani san tani fi sinaf bar sallama fa matu gutamu daf kopi wan balla jira wani sanjiramini suwan abatu entau ijeno motuma kenyalle kallatini niqabate jiru kallatini tinde majiru kanabdina ma kenni si sofi sera qabisu mande ma wanjiru fuanjal qabami kun barawarangu tame ummat etiopia daf ifatae ujira kanolo tawsa habdi guddatu jira ichara kabiyat tole hede guddicha aromsa etiopia yero amma kana arka torbata mi sadde tuqa sadiraga yete kanenni jiru ndugo milkaina guddada isa kana milkae sudaf amma hirmaannaan ummata keenyaa maal fakkaata akkamitti hirmaachaa jiru al tokko tokko hirmaannaan ummataas qorreera bakkitti jedhamu jira waan ta'eef haala qabatamaan jiru nutti himtanii gara fuula duraatti akkamitti daran cimsuun itti danda'ama waan nuu dhaamtan. Akkuma duratti kaase ummanni akka naannoo keenyaatti ooredii hojii waan bal'aa calqabamanii jiru sirriidha gaappiin uumamee jira kanaan dura lammaffaa. Hojjichi tarkaanfii waan fufudhataman turan waggaa shanan ture kunis kan kaa'ame uummannis yaannisaa garamitti deemaa jira piroojektichi harkifachaa waan tureef xinnooshi akkuma jedhame bitaatti galu jechuudha. Xinnoo gaappiin uumamee jira jechuudha. Ergaa marsaan takkaffaa guutamee booda sochiiwwan bal'aa jeeggeeffamaa jira. Akkuma naannoo keenyatti bara kana mallaqni guddaan sassaabama jedhameeti kan eegamu. Sochiiwwan bal'aa calqabamee jira jechuudha. Kanaaf uummanni keenya ammas hirmaachaa jira. Ooredii godinaaleen adda addaa kan akka Baalee Ba'a, Arsii, Harargee Ba'a, Jim sochiiwwan bal'aa uummatichi guyyaa guyyaadhaan boondii bitaa akka jiru. Keessumattuu Arsiin lixaa bittaa boondii irratti fakkeenyummaa gaarii qabaa jira. Fakkeenyummaa guddaa qaba. Ooredii guyyaa guyyaadhaan yoo xiqqaate hanga 1,300, 1,400. Mallaqna akkasitti kan gurguramaa jiru jechuudha. Isaa ala argitee jiraatte haadholeen keenya caffee miseensa caffee warra ta'an marii himmata irratti hidhan hidha abbaayi calqabni hin xumursina jechuun walitti dhufanii 27,000 kan bitan guyyaa wal ga'ii dhufanii jechuudha. Kanaaf hojiiwwan bal'aa mariiwwan nama geggeeffamaa jiru keessatti sochiiwwan nama geggeeffamaa jiru kana keessatti sirmaanaan uummataa bal'aa hin jiraata jenneeti kan eegnu calqabamees jira. Kanaaf sochiiwwan nama calqabaman kana caasaa keenya wajjin bal'inaan mari'annee jirra. Caasaan kaleessa jirummoo amma gandaatti mariin kun akka geggeeffamu bittaan boondii akka geggeeffamu. Boondiin kun immoo baankii magaalota gurguddaa odoon ta'in biraanchii amma haanatti gadi bu'ee jira jechaadha. Manneen amma danda'uun akka bitu humni isaa kan danda'u 100 bituu danda'a, 1,000 bituu danda'a, 500 bituu danda'a. Akkaataa humna isaatiin uummatichi isa dhiyootti argatee akka bituu danda'u rakkoo sana akka hambisu akka lafarran harkifan hirmaannaan uummataa sun akka inni kallattii barbaadame sanaan sassaabamuu danda'u amma magaalota aanaatti gadi bu'ee jira jechaadha boondiin. Kan akka naannoo keenyaatti baankii wajjin hin teenye mari'annee biraanchiiwwan hanga aanaa aanaatti gadi bu'ee bakka biraanchiin hin jirin immoo aanolii riimootii ta'an immoo. Akkaataan ittiin boondichi qindaa'ee
misooma maallaqaaf dinagdee hojjetan bitamee sassaabamee boondichi gurguramee maqaa isaaniitiin hawaasa biraa bakka ga'uu danda'u oolidii baankii biyyoolessaa hojjetan hojiin hojjetamaa jiru hojii guddaadha jechaadha. Kan agaa kan goone kan dura hin jiru amma hangaa aanaatti gadi bu'u boondiin. Amma bara kana amma aanaatti gadi bu'ee jira jechaadha. Amma aanaatti gadi bu'uunsaa fedhiin uummata bira jiru, kaka'umsa uummata bira jiru, boondiin sun oggasuma kaffalanii boondii isaanii akka fudhatan. Karaa tokkoon qusannaadha. Karaa tokkoon piroojektiin kana xumuriisudha. Misoomaaf ooridii mootummaa birrii kennanii dhala wajjin fudhachuudha. Isaalammoo arjoomnis immoo jira. Namni sangaa kenni jira, qabeenya kenni jira, abbootiin qabeenyaa kun kunis walumaan kan keessummaa ta'uusaatii kan taasifamaa jiru. Kanaaf uummanni keenya akkuma kaleessa calqabe hirmaannaasaa ho'aan itti fufeeti kan jiru. Bara kana sochiiwwan bal'aan hojjetama. Hojii filannoo wajjiniin gaggeeffamu wajjiniin piroojektiin kunis piroojektii guddaa waan ta'eef uummanni keenya kallattii hundaan akka hirmaatu sochiin calqabamee jira. Sochii nama jiru immoo baay'ee kan namatti tolu ta'uusaati. Baay'ee galatooma. Keessumaa hamma bitootessa 23 ammarraa kaasee sochiin keessumaa hirmaannaa uummataa cimsuudhaaf jalqabamee jira jedhama. Caasaan keessa nama gadiitti jiru kanarratti maal hojjechuu qaba, maal godhuu qaba jettu keessuma akkaataatti hubannoo hawaasaa cimsuun danda'amu irratti namni martu qabeenya waliinii keenyaa kanarratti kan kooti jedhee akka hirmaatu gochuudhaaf. Laga haaromsa guddicha manni marii caasifama akkaataattiin hoogganamu hin jira. Manni marii mataasa danda'ee jira naannoorraa kaasee hanga gandaatti jechaadha. Seektaroonni gurguddoo kan keessatti hirmaatan kan naannoo keenyatti itti aanaa pirezidaantiidhaan kan hoogganamu, federaalatti immoo muummicha ministeeraan kan hoogganamudha. Manni hojiiwwan hoogganaman kun koree jiraawwachiistuu fi mana mariitiin kan hoogganamu. Sochiiwwan gaggeeffaman kun hundi mana mariitiin kan hoogganaman. Seektara gurguddoo kan isaan jala jiru jaarmiyaaleen dargaggootaa dubartootaa kan hammateedha manni marii sun. Kanaaf sochiiwwan mana marii gaggeeffamu kana waan hojjetamu hundi mana marichaa waan gaggeeffamuuf kallattii manni marii kaa'ee sanaan hojicha madakaatti deemaa jechaadha. Sadarkaa aanaarratti yoo dhaqne, sadarkaa godinaatti yoo dhaqne bulchaa godinaadhaan kan walitti qabamu manni marii sun. Kommunikeeshiniin barreessaadha. Aanaas yeroo dhaqxu bulchaadhaan ittaanaa walitti qabaatti ittaanaa bulchaadha. Kommunikeeshiniin barreessaadha mana marii sana. Ganda gaafa dhaqxu bulchaa akkasitti kan deemaa jiru. Kuni sochii uummataa kan mobilaayiz godhu caasaa tokkoon kan socho'u odoo hin ta'in caaseffama mana mariitiin yeroo yeroon qoratamaa akkuma mana marii naannoo keenya. Gama caffee kana kallattiin hojiin qoratamee ilaalamee kallattiin kaawwame kallattii sanaan sochiin bal'aa kan taasifamu waan ta'eef hojii kanammoo gaggeessaadhaan waan hoogganamuuf bu'aan guddaa hin dhufa jedhameeti kan eegamu. Qaama hawaasa sochoosu, qaama uummata hoogganu, qaama uummata mobilaayiz godhu misooma irratti, nageenya irratti isaan waan hoogganamuuf caasaan keenya hojii kana sirriitti fudhatee kan hoogganaa jiru ta'uusaati yoo argitan guyyaa guyyaadhaan sochiiwwan godina irratti gaggeeffamu, aanaa irratti gaggeeffamu bulchooleedhaan gabaasa kan godhaa jira. Guyyaa guyyaadhaan sochiin keenya kana fakkaata kan jiru walitti qabaan mana marii godina sochii godina san keessa jiru yeroo yeroodhaan guyyaa sadii sadiin guyyaa lama lamaan gabaasa walii kenna teekisteedhaan bilbilaan gabaasa walirraa fudhachaa kan deemu. Kanaaf gaggeessaan keenya sadarkaan jiru hojiiwwan kana galmaan ga'uudhaaf manni marii keenya sadarkaan jiru cimee hojjechuu akka qabu. Galma barbaadame kanaaf kaayyoo barbaadame kana galmaan ga'uuf hawaasa kana uummata kana isatu hoogganaa jira. Misoomattis nageenyattis kan bobbaasu isa waan ta'eef hojiin guddaa hin hojjetama. Hojii hojjetamu kana keessatti immoo akkuma calqabame hojii hunda wajjin walitti hidhamee yoo deemamu ta'e hojiiwwan guddaa kanaa olis hojjetamaa waan jiruuf uummata keenyaaf kunis salphaadha. Keessisaa keessaa baasee waan kennuuf, humna isaa waan kennuuf, beekumsa isaa waan kennuuf uummata keenyaaf kun guddaa ta'e hin ta'u. Nuti kan hoogganu taanaan, nuti uummasicha kallattiitti agarsiisnu taanaan kaayyoo barbaadame, galma barbaadame yoo itti himnu ta'e uummanni keenya duubatti waan hin deebineef
Mutis kan ada tiap minyak nujen na yang nanti kaya. Tole kan, ira gudet cara masa topi ayam muzen nu kan unda kenyal ti. Undum tu kenyal moga ye kesa kamna rafa jadap najen nes abdan na. Folura tiri negri nito topi asisan tu bapam ti kan jero. Ormis kan malale ti kan asias kubakabuan tefi. Umman ni martu tiyefanon sa malta uka bajetani akas musimmo kesuma wan anjal kabakase tiyefanon sararka mana mari ana fi gorina takas musimmo kore kende situ wajinjiru hawa ser machi su kese tchama kata wan altoko toko wan ke kamuf sasana kase yada da numa rat kabdani sio kabatani tirabaltani wan kana nukasu akumandurati kase projecting kun projecti Umat Ethiopia ini jarang muda, mereka. Kemudian ketika kami berada, arka kisahkan engkau fatin, hodur lek fatin, hodur dekir sangga fatin, ofikinya fijaran najis niti kangkaf. Karena ummanne aku makalai sejalkabe, wanjalkabe itu muda. Duratis kasihinjra ummanne Kenya, wan ittamane, ojacuraf dua batin dewu. Kun Jijira makanya ujinin boleh tidak? Jirenya makanya ujinin boleh tidak? Kudina siasa dinagde, tokon awasa ujinin boleh tidak? Karena gom sudah, karena fayda umma kanya merkane suf mulut apa berbanu, feeding misau makam, feeding kudina dinagde bijiti karena kesa kamu khalat ini timil kamu tokusa kanan. Karena umma ni kanya karena beke bakajiru hundat herman nasa. Aku makalai sejal kabe cimsi akatifu. Wah macam aku tika ni debar suara du, karena aku hodun tain dergagi si bakaganat. Abu tingka benya aku enam bulan jiratam magala. Aku makalai sejal kaban ramah nasani cimsani akatifu dan dan. Kalat tika nan wah macam aku debar sumber badan negara bra. Rakuliwan nukun namu hundaf. Bakajru hundat gehi sakabu. Biyolin warga tanjatan biyo toko gafa tukam awas ni biasana lamim biasana bakajuru tu segala isai kan agisisu. Nutimu wahi biya kenyarat agamam rakuan agamam gama hunda bakajuru akalami biya tokot bakajuru tu segala isai agisisu. Erga sada warfacu wahi biyuma wahi bermaduma inyul bakagudawan kabu. Lamin biji tikun, birumadum mabiyaf, gudina biyaf, ibaru fundurat abate, marga faida kenya kawasi sudaf, bakajuru fundat gehi sakatabat, cara kanani irga kuda bersumber bat. Faya ta adde Qonjiit Baqqalaa, direktera wajra mana mana kende sar mana ummata ira gudde caram satu pihak kanan noromia. Ayamu muta tani wan wajin turti tasif tani, maka ada waktu tak kenyan sinang galat efada faya ta. Galat homa senis. Dawat itu kenyanya prime media dawat caturkan. Kopi kenyanya Haala Yeroo haratin emma hidup di charom setopia kasnet rata maria catur. Kopi le hafan wajin turtiya kata siftan sini fawa karena si wajin ture ane ruga safati nagat.